Abbuushaanii Ermeellaa wajjiniin sifaanan ta'a kan jedhee fi faayila wayii harkatti qabatee akkasuma immoo Ermeellaadhaanii gowwoomsuuf rakkoo keessa seensisuufi jedhu. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni lammii fiyyootiif jedhu jalatti kan argamtaniif argamuuf kan jirtan koomentii laayik gochuun na jajjabeessaa isiniin jechaa egaayii. Abeelii waan barbaadeet ta'a malee Abbuushaan akka Ermeellaa faana ta'uu matumayyuu hin barbaadu. Ruuttaadhaa fi inni obboleessadha. Kaleessaa ruuttaadhaan hin tuqinaa matumayyuu jedhee nama lola baay'ee kaasaa turedha. Har'a immoo maaltu isa dhibee isa rakkiseetu ishii faana nan ta'a jechuu danda'e. Inni kun immoo matumayyuu miti walii galaniiti hojjetu Daanii Ruuttaa akkasuma Roobeel Abbuushaa jechuudha. Egaa Abbuushaanii gara Abiraam nama ta'e fakkaatee dubbachaa fi haasawaadha jechuudha kan ture argitaniittu. Yeruma duraayyuu kan inni galabbaxamee Abiraam bira dhaqee Ruuttaa faana tokko ta'uu sin barbaachisaa waliin jiraachuu qabdu daa'imni gidduu keessanii inni jiraa kan jechaa ture shiraaf akka ta'e sirrittidhaanii irraa beekama malee namni kuni abbaa manaa obboleettii isaa dubartiin biraa jalaa fudhattee matumayyuu sin jajjabeessaa sifaanan ta'a akkasin dabbarree jechuu hin danda'u jechuudha. Eenyumtiyyuu ofii olii kan nama jaalatu waan ta'e hin jirreef jechuudha. Egaayii kan immoo Abeel jechaa jiru Ermeellaan nama gaarii nama qulqulluu laphee bareeda qabdi. Isa kanaafiyyuu miidhamuu hin qabdu. Inni immoo sifaanan ta'a jedheeni. Ishiin immoo dhugumaa jettee amanteetti waamees haasofsiisetoo ture kan inni jedhee jechuudha. Egaayii dhugaadha isaanii jechuudha. Tokkodhaanii warra hiriyaa Abiraam ta'anii hunduma isaayyuu guurratanii kan isaanii godhatanii jechuudha. Nama kana qubaatti hambisanii adeemuudha kan isaan fedhan jechuudha. Egaa Buruukillee fudhataniitoo jiru. Harkatti galfatanii jennaan inni immoo isaan irratti diraamaa caaluu hojjetee haala sanadhaan Daanii jechuudha tan caraccarsiisee iyyisiisee waachisiitu jira jechuudha. Asumaan illee namni baay'een jechuudha egaa akkasitti watwaatu Daanii baay'ee warri jaalatan ni jiraatu jechuudha. Amaan immoo jechuudha yoomiyyuu hin milkaa'u yaada dhama malee siniin jedha. Fardi amaa adeemee karaa hin kutu isa dhugaan siniin jedha. Na haala sanadhaan egaayii har'as immoo naa bilbileetu wal arguu qabnaan naan jedhe. Maaliif akka ta'e garuu ani hin beeku jechuudha. Yeroo kana keessatti hin dhufe jechuudha. Gaafa dhufee jedhu maal jedha sanitti fakkaate ani qubna garaafan si barbaade jedheeni qubna garri tokkollee hin jiru. Ati matumayyuu Ermeellaa faana ta'uudhaaf miti. Ishii biraa faayila wayii barbaadda. Waan ittiin ishii doorsistu barbaadda. Kan inni jedheen malee kana duratti yeroo baay'ee dhiifama nuun jettee nu gaafattee nu jara garagaltee immoo Ruuttaan hin tuqina maaliin ta'ina nuun jechaadha kanatti turte. Ammas taa'eera taanaan ani matumayyuu si'in amanuu hin danda'u jennaan waan hin fidee dhufee wanti haarawaanii inni jira jedhe maalidha jennaani ani bilbilaa Daanii keessaa faayiladhaanii qabadheetoo dhufeetoo jira kinootii jedhee jechuudha. Meeruu natti agarsiisi jennaan bilbila isaa gaa gadi fuudhee jechuudha dhumarratti agarsiisetoo jira jechuudha. Eenyu gowwoomsitu eenyu maalidha meeyyiin siniin jechaame jirrame kanii jennu jechuudha. Atis akkas sobuu heegaltee obboleessa kee jechuudha. Kukkutaa kan turte qaqqabaa kan turte viidiyoo tokkoyyuu baastee maal taatee yoo soo jechaa jirtu akkamitti bilbila kee keessatti immoo dabarfattee immoo dhuftire anaan qorqaariiwwan
jireenya namaa akkatti isin qulqulleessitan akkatti isin dhaabdan akkatti isin namaaf yaaddan jechuudha. Yuutuubara gaarii taateettammoo jabaadhu. Hojjetanii nyaachuun cubbuu hin qabu. Hojjetanii nyaachuun haaraa cubbuu tokko hin qabu. Kan cubbuu qabu hannadha. Isa kanaafiyyuu jabaadha isiniin jechuu jaaladha. Butbutaa jireenya namaa keessa galaati. Ennaa dammoo jechuudha. Akkamitti fiddera jennaan shinti beetii ennaan seenu jedhe dhuguma jettaa shinti beetii bilbila biratti gateetu lafa kaa'eetu shinti beetii seenaa ennaan shinti beetii seenee ba'utti immoo ati immoo faayilaa harkatti qabattee yookiin immoo bilbila kee keessatti dabarfattee jechuudha. Paaswoordii eenyutu sitti mee akkamittiin bartee arabannaa taachuu gowwaadhum nama horiidhum nama seetan kaasin ammayyuu. Gana Abrahaam jechuudha sinirratti hojjeta. Dhugaan sinirratti hojjeta. Gana namni callisaanii namni callisan baay'ee ulfaata. Nama callisu sodaadha. Nama callisu irraa fagaadha. Isa dhugaan sinin jedhe. Kanaafiyyuu kuni matumayyuu wanta gaarii miti jechuudha. Sinii galeera. Innaa faayilaa harkatti qabattes hin jiru. Wanti suurri isaa harka jirus hin jiru. Kaanii suura jechuudha mixxixixishii godhee jechuudha si gadi cafacafee dileetii godhe eenyu jettee ta'e Buraa fi Abeel Abrahaamidha jechuudha. Sinii galee isaanii zaaree no liyyuu qannu jedhanii rukutanii waliin faarfatanii sana hundumayyuu jechuudha callamme godhee jechuudha bishaan itti dhaqee jechuudha Buraan. Baga nyaate doolaar baga nyaate hedduu lama bakka hajjis ermiyyee biraas qaccab. As dhufanii ruutii biras qaccam bakka akkasumallee jireenyi Itoophiyaa hin taatu jiruun Itoophiyaa hin taatu wanti hundumtiyyuu ibidda ta'eera. Har'a shiroon tokko jechuudha birri 200 galuudhaaf xiqqoo wayi tafe jedhan shiroo tokkitti nyaachuudhaaf namni maal godha maal hojjeta hojiin hin jiru biyya keessa hin ulfaata hojii fi jireenyi tokko miti. Isa kanaaf seeraadhaanii jiraadhaa seeraan hojjedhaa. Sinin jechuu jaalannaa Abeel sirrii kee jettee goyoomsee jechuudha faayila harkatti qabachuudhaaf kan inni deemu baga harkaa rukutte siin jenna ishee harkaadha jabaadha itti fufaa nuti sitti fufna oo barakkoon hin jiru.